baalee yoo jirtu ummata argitee gaarren isa bareedu jirtu ummat mukeen isa bareedu jirtu ummat lafii isa bareedu jirtu ummat dhala dhiirri isa bareedu jirtu babbareedduwwan kobaga jiraatan baalee gootan beenna abbootin keessan gooto sassaura beektu warra dhoombir lafaa kaase beektu yarana hardhaa miti bara moobaayilii babbareedaa qabattan kana miti bara dukkana hamaasan gootonni keenna wal quba qabaa turan beeytumi jeneraal Waaqoo Guutuuf Taaddasaa Birruu wal quba qabaniimi waliin qabsaa turaniimi bara sanu tokkummaan keenna cimaami hardhaa hattuuf gantuun ilmaan maccaaf tuulamaaf ilmaan sii koomadoo addaan baasuu barbaada taatiire hin taatumi addaan ba'uun taatiire amantiin addaan nuqooduun taatiire gantuu gabaan keessan dhumte jedhame gabaan dhumte jedhan barri bara Oromoon gantuufattu ofirraa qulqulleessu jedhan gurmuun teen ammaan booda gantuufattu baachuu danda'a hin danda'umi gantuufattu hin baannu jedha ammaan booda nuun bulchitu jedha xalayaan ka Finfinnee irraa dhufu ammaan booda diishoon bulchu jedha hin bulchu jedha filannoon baranaa kun filannoo murteessaadha ummata keennaaf ummata keenya warri argitee kaleessa nu qorqaa turan nu cabsaa turan paarkii keessan kana argituumi paarkii keessan kana argituumi qabeenya guddaami qabeenyi kun xiyyeeffannoon arganneemi hattuuf gantuutu akkan godheemi akkasiimi maarree hattuuf gantuu kana qulqulleessinee paarkii diinshoo paarkii addunyaa guddaa gooname ummata badhaadhinaan dhalate ummata rabbiin quufa keessatti sanu uume alagaan jeneraal Waaqoo Guutuu waan jedhe beeytu walaman dagatinaa jedhe nu Oromoodha jechuun dagatinaa jedhe nu maalidha Oromoodhami nu Oromoodhami wanni alagaan nu jibbituuf nu Oromoo waan jennuufimi maaliif nu jibban seetan Oromiyaa kana keessa badhaadhinatu jiraami lafa kana saamuu fedhaniimi akkanaami ammaan booda hayyee jenna Oromiyaa kun ne kennina hin kenninuumi maarree tokko nu Oromoodha jechuun dagatinaa jedhan talammata ammoo diinni keenna abaluu jechuun dagatinaa jedhe jeneraal Waaqoo Guutuu diina keenna nu gabroomsa ture beeynami kanu cabsaa ture beeynami woy TPLF maqalee irraa dhufte arman nu cabsite kennuma gantuuf hattuu kennan nu cabsaa turteemi akkanaami diinni keenna eenyu jechuullee beekaa duuba isinii galtee dubbiintun isinii galtee dubbiintun hardhallee ilmaan mallasaas gee jirtiimi kunu achi dhaabbattee nu laalaa jirtiimi rifattee mana keetteettee nu dhagaa jirtiimi geettee jedhan ammaan booda ilmaan mallasaan buluun geettee jedhan geettee miqeerroo gateettin keenya ilmaan mallasa baachuu danda'a warra minilik faarsu baachuu dandeenya warra harree sillaasee faarsu baachuu dandeenya hardhallee masara qeerroon keenya kuma shan lubbuu siitti gabbartee masara isi galchinee harree sillaasee minilik nu faarsumi hin taatumi beekadhaa jennaan. guyyaan keessan geette akka guyyaan keessan geette illee beeka biyya gooluuf hin deemina jedhan amantiin addan baanu nu akkanaami nu jiraadha fayyataa qabsoon karaa nagaan nu geggeessinu hamma ardhaatti mootummaa harkaan filattan qabdu hin qabdanuumi mootummaa ofiin filattan hin qabdanuumi amma mootummaa quba keessaniin mirkaneessitan. Mootummaa quba keessaniin mirkaneessa mootummaa Jawaar Mohaammed keessa jiru akkam jettumee
Motuma Professor Marara kesa juru akam jatume. Motuma Jal Daud Ibsa kesa juru akam jatume. Motuma General Kamal Galchu kesa juru akam jatume. Warra kana hattuma afgantuma mbeitu. Mbeitanumi. Takka Oromo gurgura tani. Ngurgura nemi. Danga Oromo dabar sari kennani. Kenni nemi. Gootota akkanatti mootummaa ta'uuf dhufaa jira maan jettame? Korojoo keessan eeggadhaa, waraqa eenyummaa fudhadhaa, filannoo bara kanaaf qophaa'aa. Yeroo tokko filannoon bara kana murteessaadha. Qophoofnee jirra jedha. Uummata keenya Wallagga ammallee ajjeefamaa jiruuf obboleewwan keenya jedha. Wallaggi obboleewwan keenya jedha. Gujiin obboleewwan keenya jedha. Booronni obboleewwan keenya jedha. Rakkoon isaanii rakkoo keenya jedha. Isin jaalannaa. Horaa bulatee banaa. Walaa dhageenyu fayyanaa ta'a. Yeroo bira bal'inaan waliin deebina dhagaa keenya jiraadha. Maroo Ajuuseen ganda diishoo duwwaa tokkoorraa seenaa haasaa seenaa gabaabduu qaba jedhanii isaan haamileedhaan gara waltajjiitti ittiin nuus mi'adha. Manguddoo Maroo Huseen. Gara duubaatti itti nu deebi'a. Sagantichi asumarratti dhaabata. Gara duubaa hundi keessan iyyuu gara duubaatti itti nu deebi'a. Gara duubaa. Ijoollee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ijoollee diishoo dhajalaa dhagaa. Seenaan kuni seenaa keessanii. Wanni kun waan hajareerii tusaa dhaabe waan nama maammadamaan hajalii dhaabe seenaa keessan beekuu qabdu. Na jalaa dhagaha waggaa 27 wajjin awwaalamee dhokadhee hadda guyyaan keessan yennaan shaashamannee irraa ka'ee dhufee dhagaha beeka. Guyyaan keessan ijoollee diishoo. Wanni beekuu qabdan jaarraa beeka diikamnee jaarraa meeqa dhokannee. Guyyaa addaa rabbiin mul'isuudhaaf hin galatoonfadha rabbii kenna. Jaarana ijoollee diishoo ilmaan Oromoota. Amaanaa rabbii keessa jiraadha ulfaadha. Rabbi sinaa ulfeessu. Kaakka Jawaar Maammaa waliin. Kaakka Hamzaa Booranaa kaakka Baqqalaa Garbaa. Guyyaa kana isin keessaa mul'achuu kiyyaaf anillee rabbii kiyya hin galatoonfadha rabbiin ajiraachise. Wanni kun waan hajareerii fi mahaammadamaan hajalii raabsanii waan jarri wittinee jarri jala qabanii biraa lixan anaa laaftuu tana rabbi hambisee guyyaa addaa isin keessatti mul'ise. Ijoollee kanaafuu amma ammootuu filannoo waan dhiyaateef wanni dubartoota ta'ellee wanni ilmaan keenna ta'e warri dhallee harkaa qabnu warri ganaa dhalatellee qabsoonteen akka duugaatti hin deebine. Namoota keenna warra harda fuula keessan dura dhaabate keessa abbaa jaalatamee ba'ee mirqachuun mirga keessanii. Ijoollee ammallee yoo taate akka dhugaan teenna ol baatu akka dhugaan teenna dhokanne jedhee guyyaan kun guyyaa diishoo waamsisu jedhee asiin durattillee aanaa si naanaa diishooti jedhee himee jira isinii beeksisee jira. Diishoo laliftuu biyya caffee jaannataa fakkaattu keessatti dhaladhee guddadhee sodaadhee biyyaa ba'e. Kanaafuu guddisa agalan dallee waan isinirra tursiisuu hin qabu akka gammanne akka gammaddan akka addaa barullee waan keessan ta'uu na beektan biyya fedhallee jiraadhu keessan ta'uu keessaniin isin biratti hundhate. Kanaafuu immoo jaroota teennata dhufte tanaan mallee mirgi isaanii haa eegamu ulfinni isaanii haa fagaatu. Irreen isaanii irree leencaa haa taatu. Onneen isaanii onnee qeerransaa haa taatu. Rabbi mirgaan isaan haa galchu. Bilisummaan teenna haa taatu. Okay.
Hamile. Sana faretti. Gazette isa jalatama Hamza Borana. Kami. Kero.
Qeerro Hunda dura Nengadda gulumne isin adabru kenya brifama nogoda Garrankana tu isin brifama nogoda isin brifama nogoda isin jecha Etean sudan Jarson ni kesan Bangudon kesan Akka isin dabarre akka isin brifama dabarre nogoda ni Galgalas nu bulchani Anan kesan Akan ani dammasan Nusorani malka kesan nusorani Gadamsa kesan nu agar sisani asnu bulchani Jarsota ajaiba kabdani Mangudo ajaiba kabdani Namota jajjabo kabdani Warra sena beg, warra sirnya beg Warra ada beg, warra safu beg Jajjabdu wang kabdani Kero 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 Muka kan agar tu Muka kan agar tu Mui jirat cuma le mardi jalan mayra Mangguddo male kero ni jirat Ummata kan abhi bosona kan kesa ti da dari kam saat ruan jacu Jal sota kan nu kuris gala kan urra akaban Boson ni kuris gala kan urra akaba Bosona kan kuru sana si ninja Kalam mata Ora disho Ummata disho Ummata disho Waan ajaa'iba irra taa'aa jirtu beektu qabeenni kun paarkiin kuni isin qofaaf osoo hin taane ummata miliyoona 15 bishaan kan kennu qilleessa kan kennu oromoo bira dabree somaalee kan tajaajilu waan ta'eefi kunuunfatuu qabdan akka ittiin fayyadamne nan beeka akka ormiirraa fayyadamaa ture nan beeka haa ta'u immoo mootummaa gaafa filanne Mootummaa Oromoo Oromiyaa fakkaattu Oromoo Oromoo yaaddu ka qabeenya keenya abbaa dhugaattu akka isin jaalladhu sila beekta isin jidduutti mutaala rakkoon qabu wanni gootan namni yoo hireefu diishoo makalee lammataa taatee deemi dhugaa bara Oromiyaa dhubarti kalee lammataa turte dur qabeenya miilikii faayila sillaasaa taate Samboda qabeenya mallasaa fi wayyaanotaa taate ashkaraa nu keessaa dhalatee isaan tajaajilaa tureemi diishoo kana abbaa itti ta'uu yoo barbaaddan diishoo kana ka garbuu qorsoon diishoo asii miti biyya alatti beekama kana beektu gadamsi diishoo asii miti addunyaarra beekama lafti isaa kuni diishoo fi miti baalee fi miti oromiyaa hunda ol ka'a wanni diishoo asitti ukkaanfameef wanni asitti cunqurfameef wanni maqalee ta'ee tureef waan qabsaa'eef isinitti hima odoo qabsaa'uu baate qeerransi maaliif du'a jennaan yoo maimaa kan gogaasaatiif himi ijoollee kan isinirratti xiyyeeffatanii isinirratti cichanii isin ukkaamsaa turaniif gootata isin keessaa ba'e gootata isin keessa ta'aa ture jaarsota kanatu isin keessa ture onneetee san isin keessaa balleessuuf jaarsonni kun immoo waan orma jibbaniifii kan lolaa turan lafa tana bu'aa isii waan beekaniif lafa tana eenyu uume rabbi uumeemi rabbiin nu kenneemi nu eenyurraa fudhanne ayyoofa abbooteenyarraa dhaalle malee nama biraarraa wayi fudhanne lafa tanarra nuyi itti abbaan isin itti abbaan abbummaa kana mirkaneessuun garuu irra taa'uu qofa otoo hin taane guutummaatti misooma isiitiif nama hojjetu bulchiinsa isiitiif nama hojjetu filachuu qeerroo dhagaa diishoo amma booda.